Ừ. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ونصلي ونسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا وحبيبنا وقرة أعيننا عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب درسي تنيا تتفسير سورة نسائي كيسا همباني آياني رجرو آية ديدة مرة الأبنية جرى إيغالله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإن أردتم استبدال زوج مكان زوج وآتيتم إحداهن قنطارا فلا تأخذوا منه شيئا أتأخذونه بهتانا وإثما مبينا وإن أردتم أي إذا أراد أحدكم أن يفارق امرأة ويستبدل مكانها غيرها فلا يأخذ مما كان أصدق الأولى شيئا ولو كان قنطارا من المال وإن أردتم يوفيتا جد ربي وإن أردتم يوفيتا استبدال بك بوفتو يوفيتا زوج نيتي مكان بك زوج نيتي در أفجلا قبدني تدر أفجلا قبدن طلاقتني قد إيستني تبرو يو بك بوفتو فيتا وإن أردتم يوفيتا استبدال بك بوفتو زوج نيتي مكان بك زوج نيتي در أفجلا قبدني tana hiiktanii ta biraa bakka buufatu yoo feetan wa'aataytum haala kennitanii jirtaniin ihdaahunna takkaa dubartoota kanaatii ta duruuf jalaa qabdan san ta gadi dhiistan san yoo kennitaniif qinxaaran duniyaa guddoo isii haala kennitanii jirtaniin mahriif jecha haala duniyaa guddoo isii kennitanii jirtaniin falaa ta'khudhuu hin fudhatina minhu duniyaa duraan mahrummaaf kennitaniif duniyaa duraan mahrii jecha kennitaniif san hin fudhatinaa jedha rabbi shay'an waa takkan fudhatinaaya وإن أردتم يوفيتا استبدال بك بوفة زوج النيتي مكان بك زوج النيتي ترف جلا قبدني وآتيتم هالك النتني جرتنين إهداهن تكاد برتوتا كناتي تدرف جلا قبد سن حالا قنطارا دنيا قدو إسي كنتي جرتون فلا تأخذوا منه فلا تأخذوهم فرأتنا منه دنيا دران محروم ماف كنتنيف سن إران فرأتنا يرون dubartii mahrii irraa fudhate yeroo kam yeroo isiin hul'i uf goote osoo ati isii jaalattu yoo isiin si diddee aniin barbaadu jette mahrii duraan kenniteef san irraa fudhachuu dandeetta yoo san hin ta'in dubartiin gadi dhiifamtu mahrii isii duniyaa duraan kenniteef san irraa fudhatuun haraama ata'khudhuunahu akkana jedha rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala ata'khudhuunahu sii duniyaa kennitaniif ni fudhattanii buhtaanan sakkabaan yookaahuu kijibaan fudhattanii wa ithman mubiinaa cubbuu ifa bahaa ta'een fudhattanii
hin fudhatinaa jechu. هكذا يقول الله تبارك وتعالى وإن أردتم يوفيتا استبدال بك بوفة زوج نيتي مكان بك زوج نيتي درف جلا قبدني سنهيكتني تبرا بك بوفة يوفيتا وآتيتم هالك النتني جرتنين إهداهن تكاد برتوتا كناتي قنطارا دنيا قدو إسي هالك النتني جرتنين فلا تأخذوهم فدتنا منه دنيا دران مهري جتش إسي كنتن سن إران فدتنا شيئا واتكم فدتنا أتأخذونه سي دنيا كنتنيف نفدتني بهتانا سكبان يوكاهو كجبان فدتني وإثما مبينا cubbuu ifa bahaa ta'een fudhattani haqa isiitire wanni osoo dubartiin fedhii lubbuu isii itti toltee sii hin kennin mahrii isii fudhatuun haraama nyaachuun haraama haqa isiiti waan ta'eef yoo itti toltee haala lubbuun isii dasisii jedhuun sii kennite rakkoon qabu. Yoo si sodaaf jechallee sii kennite ka osoo ati hin gaafatin sima sodaaf sirratti haraama. Ata'khudhuunahu sii duniyaa kennitaniif ni fudhattanii buhtaanan kijibaan sakkabaan fudhattanii wa ithman mubiina cubbuu ifa bahaa ta'een fudhattanii هم فدتنا الراجج هكذا يقول الله تبارك وتعالى وكيف تأخذونه وقد أفضى بعضكم إلى بعض وأخذن منكم ميثاقا غليظا آية وكيف تأخذونه مي أكمت فدتن وام مهري التني دران كني تنيف مي أكمت فدتن وقد أفضى حال جهيجرون بعدكم غرين كيسان إلى بعد غر غريت حال ولتك أنانيتني جرتني أتي ستك أنانيته إسين ستك أنانيته حال والجيتني جرتنين مي أكممتي وام مهري جتي دوان كني تنيف أكمتي فدتنيها وكيف تأخذونه مي أكمتي فدتن وام مهري التني دران كنتن وقد أفدى حال جهيجرون بعدكم غرين كيسان إلى بعد غرغريت حال ولدتك أناني تني جرتني مي أكمتي فدتنيها وأخذنا منكم ميثاقا غليظا وأخذنا منكم وأخذنا حال فدتني جرانين دبرتون تن منكم إسنرا ميثاقا بالما غليظا ججبا بالما ججبا إسنرا فدتني حال جرانين مي أكمتي وام مهري جتني دران كنتني في الرافدتني بالمني ججبان مالي بالمني ججباني nikaha ati dur itti hidhattee qaama isii halaala godhatte san baallamni jabaan kana haala nikaa itti hidhattee qaama isii halaala godhattee jirtu eega sanii mahrii san akkamitti irraa fudhattaaya wakayfa ta'khudhuunahu mee akkamitti fudhattan waan mahrii ettanii duraan kennitan وقد أفضى حال جيجرون بعدكم غرين كيسان إلى بعد غرغريت وأخذنا حال فدتني جرانين دبرتون تون منكم سنرا ميثاقا بالما غليظا ججب حال سنرا فدتني جرانين مي أكممت وام مهري التني دران كني تنيف أكمت فدتني جد ربين كن سبحانه وتعالى إن فدتنا يجو
هكذا يقول الله تبارك وتعالى: ولا تنكحوا ما نكح آباؤكم من النساء إلا ما قد سلف إنه كان فاحشة ومقتا وساء سبيلا. آية. ولا تنكحوا ما نكح آباؤكم. ولا تنكحوا إن فودنا ما نكح آباؤكم وان أبوني كيسن نكاح التيدة إن فودنا وان أبوني كيسن نكاح التيدة إن فودنا. آية. مجرد معقدي قفاني waan abboonni kee nikaha itti hidhate osoo itti seenullee baate yoo inni gadi dhiise abboonni kiyyaa yookaan abbaan kiyyaa abbaan abbaa kiyyaa fuudhee gadi dhiise hin fuudhan jedhin sirratti haraamaa jedha Rabbi. walaa tankihuu hin fuudhina maa nakaha aabaa'ukum waan abboonni keessan nikaa itti hidhatan hin fuudhinaa minan nisaa'i beerarra dubartootarra. Aayaa. waan abboonni keessan nikaa itti hidhatan hin fuudhinaa jedha Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala. illaa maa qad salafa ay laakin maa qad salafa illaan tun ma'anaa laakiniiti. laakiniin asiituun aadaata istidraakaati. Aayaa. illaa maa qad salafa laakin maa qad salafa haa jennu waan asiin dura darbe aga awaamummaa san afwii isinii goonee jedha Rabbi. illaa maa qad salafa. Aayaa. akkana jechuun maal jechuu? dubartii abbaan keessan gadi dhiise ka aga aayatan dhagahin dur fuutan irra isinii dabarre waliin jiraadha jechuu miti. akkas jechuu miti. haga dur darbe ka osoo hin beeyne ka osoo aayanni isinitti hin dhufin gootan irra isinii darbine ka fuuldura ittiin deebina. ka akkasitti nikaa hidhattanillee gadi dhiisaa jechuu. ka akka sanitti fuutanillee gadi dhiisaa fuulduraafillee ittiin deebina. ka darbe ammoo dhiifama isinii goone jechuu. Aayaa. ولا تنكحوا ما نكح آباؤكم ولا تنكحوا إن فودنا ما نكح آباؤكم وان أبوني كيسن نكاح التيدة إن فودنا من النساء دبرتوتر بيرر إلا ما قد سلف لكن ما قد سلف حاجن وان أسين دور دربي أجا أوام ما سن أفوي سنيقوني جد ربين كينيا سبحانه وتعالى. إنه كان فاحشة ومقتا وساء سبيلا. إنه نيتي أبان كي نكاح التيدة أتفودون نيتي أبان كي نكاح التيدة أتفودون كان تأجرا فاحشة وان فكني إسي وسنا بها تأجرا فاحشة waan fokkinni isii wasanaa bahe daangaa bahe. innahu niitii abbaan kee nikaa itti hidhate ati fuudhuun kaana ta'ee jira faahishatan waan fokkinni isii wasanaa bahe ta'ee jira. Aayaa. wa maqtan waan rabbiin biratti jibbamullee ta'ee jira. wa maqtan jibba ta'ee jira waan rabbiin biratti jibbamu ta'ee jira. wasaa'a waa fokkate sabiilaa kuni karaa namaa ta'uun waa fokkate waa hammaatee jedha Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala. kana karaa godhattanii abboota kennatu awaamtotatu warra nu dura darbetu akkana godhe jettanii karaa kanarran deemina karaa fokkuudha jechuu. هكذا يقول الله تبارك وتعالى إنه كان فاحشة
innahu niitii abbaan kee nikaa itti hidhate ati fuudhuun kaana ta'ee jira faahishatan waan fokkinni isaa wasanaa bahaa ta'ee jiraaya wa maqtan waan rabbiin biratti jibbamullee ta'ee jira wasaa'a waa fokkate sabiilaa kuni karaa namaa ta'uun waa fokkatee jira. هكذا يقول الله تبارك وتعالى حرمت عليكم أمهاتكم وبناتكم وأخواتكم وعماتكم وخالاتكم وبنات الأخ وبنات الأخت وأمهاتكم اللاتي أرضعنكم وأخواتكم من الرضاعة وأمهات نسائكم وربائبكم اللاتي في هجوركم من نسائكم اللاتي دخلتم بهن فإن لم تكونوا دخلتم بهن فلا جناح عليكم وحلائل أبنائكم الذين من أصلابكم وأن تجمعوا بين الأختين إلا ما قد سلف إن الله كان غفورا رحيما. هذه الآيات الكريمة آية كبجمتون هي آية تحريم المحارم، آية ور فودن مرت حرامته سبب رحممات سبب رداء ati harma nama tokko wajjiin hodhuun sababa soddummaa jidduu teetiif jidduu warra biroo soddummaan argamuutiif warra fuudhuun namarratti haraama ta'u dubbata Rabbi. Qabxii gurguddaa sadi dubbata Rabbi asitti. Warra sababa rahimummaatiif fuudhuun haraama takka, warra sababa radaa'aa sababa hoosisaa sanii fuudhuun haraama lama, warra sababa soddummaatiin ati fuudhuun haraama sadi. Ayata kana keessatti qabxii sadan kana dubbata Rabbi. Hurrimat alaykum haraama godhamtee jirti isinirratti jedha Rabbi. Ummahaatukum haawonni teessan, haadholiin teessan isinirratti haraama godhamtee jirti. Ka amma Rabbiin lakkaa'aa jiru kuni sababa rahimummaati. Qabxii tokkoffaa rahimummaa dubbataa jira Rabbi. Ummahaatukum jedhe takkaffa. Haadhowwan teessan isinirratti haraama godhamtee jirti fuudhuun jedhe Rabbi. Haadha nama deette takka, haadhaa lama, haadha abbaa sadi, kana mara uf jalatti qabata. Kuni marti isiituu fuudhuun namarratti haraama. Ummahaatukum jedhe Rabbi takkaffa. Hurrimat alaykum haraam godhamtee jirti isinirratti ummahaatukum haawwanni teessan. Haadha nama deette, haadha abbaa. Haaya qabxii tokkoffa. Wabanaatukum wa akhawaatukum. Namoonni Rabbiin sababa rahimummaa fuudhuun namarratti haraama ta'u ka ayata kanaa haraama ta'u nama meeqa lakkaawweda Rabbi? Nama torba lakkaawweda. Nama torba. Hurrimat alaykum isinirratti haraama godhamtee jirti ummahaatukum haawwanni teessan isinirratti haraama godhamtee jirti. Wabanaatukum durbi teessanillee ta isinii dhalatte, durbi teessan ta isinii dhalatte isinirratti haraama godhamtee jirti. Durbi teessa yoo jedhu tasii dhalatte, durba ilma keetii dhalatte, durba intala teetii dhalatte, kana mara dhaqqaba. Wabanaatukum dubri teessanillee ta isinii dhalatte fuudhuun isinirratti haraama godhamee jiraaya. Tasii dhalatte ta'e, durba ilma keetii dhalatte ta'e, durba intala teetii dhalatte ta'e fuudhuun haraamaa jedha Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala. Lammaffaa dubbate Rabbi. Tokkoffaa ummahaatukum jedhe haadhowwan teessan. Wabanaatukum jedhe Rabbi.
lammaffaa durbi teessanilleen ta isinii dhalatte isinirratti haraamaa. Haaya. Wa akhawaatukum obboleettiiwwan teessanilleen isinirratti haraama godhamtee jedha Rabbi. Wa akhawaatukum obboleettiiwwan teessanilleen isinirratti haraama godhamtee. Obboleettii tee fuudhuun sirratti haraama. Ukhtii shaqiiqaa ta haadhaa fi abbaan tokkoo ta'i. Ukhtii abbaan tokkoo qofa ta'i. Ukhtalli ummiin ta haadha qofan tokkoo ta'i. Fuudhuun haraamaa. Sadi. Wa ammaatukum wa khaalaatukum wa banaatul akhi. Wa ammaatukum. Haaya. Obboleettiiwwan abbaa keessanilleen isinirratti haraama godhamteeha. Wa ammaatukum. Wa ammaatukum. Obboleettiiwwan abbaa teessanilleen isinirratti haraama godhamte. Obboleettiin abbaa keetii sirratti haraama. Haaya. Wa ammaatukum jenne. Obboleettiin abbaa keessanilleen isinirratti haraama. Ta obboleettiin abbaa teetii dhalte hoo. Haaya. Takka. Wa ammaatukum. Obboleettiiwwan abbaa keessanillee isinirratti haraama godhamee jedha Rabbi. Wa khaalaatukum. Obboleettiiwwan haadha teessanillee isinirratti haraama godhame. Haaya. Ta obboleettiin haadha teetii deette hoo. Ta obboleettiin haadha teetii deette hoo. Fuudhuun akkami. Dura dursee ta obboleettiin abbaa deette fuudhuun ni dandayama. Ta obboleettiin haadhaa deettelleen fuudhuun ni danda'ama. Ta abbeeraatis fuudhuun ni dandayama. Haaya. Wa khaalaatukum. Wa ammaatukum wa khaalaatukum. Lugaa biyyaa loqoda garagaraa haati jechuun ta obboleettii abbaa ta obboleettii haadhaa loqoda garagaraatitti hawaasa biyyaatitti wal dhaba wanni kun. Namni gariin haboo jedhaanii gariin areeraa jedhanii akka loqodaatitti wal dhaba. Kanaaf walumatti qabanii wa ammaatukum wa khaalaatukum. Wa ammaatukum obboleettiiwwan abbaa keessanillee isinirratti haraama godhame. Wa khaalaatukum obboleettiiwwan haadha teessanillee isinirratti haraama godhame. Nama shan lakkaa'e Rabbi. Jahaffarratti wa banaatul akhi jedha Rabbi. Wa banaatu durbi al akhi. Obboleessa keessanillee isinirratti haraamaa. Dubartiin obboleessa keetii fuudhuun sirratti haraama. Wa banaatu durbi al akhi. Obboleessa keessanillee isinirratti haraama. Obboleessa shaqiiqa ka waliin dhalatte ta'i haadha abbaan tokkoo ta'i akalli ummiin ta'i akalli abiin ta'i durbi isaa sirratti haraama. Wa banaatul ukhti. Wa banaatu durbi al ukhti. Obboleettiiwwan teessanillee isinirratti haraama. Durbi obboleettiiwwan teessanillee isinirratti haraama. Obboleettiin teetun ta waliin dhalattu haadha abbaa ta'i haadha abbaan tokkoo ta'i ukhtalli abiin ta'i ukhtalli ummiin ta'i durbi isii sirratti haraama. Haaya. Nama torba dubbate kuno. Nama torban warra sababa nasabummaatiif fuudhuun haraama namarratti ta'u dubbate. Ummahaatukum takka. Wa banaatukum lama. Wa akhawaatukum sadi. Wa ammaatukum afur. Wa khaalaatukum shan. Wa banaatul akhi jaha. Wa banaatul ukhti torba. Hagni torban kun warra sababa nasabummaatiif fuudhuun
namarratti haraama ta'u. Haaya. Eega torban kana beeyne. Eega nama torban sababa nasabummaa fi fuudhuun namarratti haraama ta'u beeyne. Eegasii hoo maal itti aanse rabbi? Taradaa'aa itti aanse. Warra sababa radaa'aa, sababa oosisaa fuudhuun namarratti haraama san itti aanse. وأمهاتكم اللاتي أرضعنكم وأخواتكم من الرضاعة. هايا. وأمهاتكم أمس هاوني تيسن سنرت حرام قدمت اللاتي هاوني سنو أرضعنكم كايسن أوسسا هذا هرم إراهوتي fuudhuun sirratti haraama jechuudha. Haadha harma irraa luuyte fuudhuun sirratti haraama. Wa akhawaatukum min arradaa'a. Haaya. Wa akhawaatukum obboleettiiwwan teessanillee min arradaa'ati. Haaya. Min arradaa'ati. Ta hodhiinsarraa taate. Fuudhuun isinirratti haraama godhameera. Wa akhawaatukum obboleettiiwwan teessanillee min arradaa'ati ta hodhiinsarraa taate fuudhuun isinirratti haraama godhameera. Obboleettii wajjiin harma takka luuyde, obboleettii harma takka waliin luuyde fuudhuun sirratti haraama. Hodhiinsi ati hoote sii fi warra ati irraa hoote walitti hidha malee warra ati irraa dhalattee fi warra ati irraa hoote walitti hidhuu hin danda'u. Fakkeenyaaf ati harma haadha tokkoo yoo luuyde dubartiin si wajji luuyde obboleettii radaa'aa jedhama. Obboleettii radaa'aa ta hoosisaa tana fuudhuun sirratti haraama. Obboleessi kee hoo ka si wajjiin dhalate si wajji dhalate malee harma tana harma haadha biroo si wajjiin luuyne inni intala obboleettii sii taatu san inni fuudhuu ni danda'a. Obboleessi si waliin dhalate. Obboleessi kee obboleettii ati wajji hoote fuudhuu ni dandaya. Situ isii fuudhuu hin dandeenye malee. Kuni hodhiinsi ati hoote sii fi warra ati hoote qofa walitti hidhuu danda'a malee warra ati irraa dhalatte walitti hidhuu hin danda'u. Wa akhawaatukum min arradaa'ati. Wa akhawaatukum obboleettiiwwan teessanillee min arradaa'ati ta hodhiinsarraa taate isinirratti haraama godhamee jedha rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala. Wa ummahaatu nisaa'ikum وربائبكم اللاتي في هجوركم من نسائكم اللاتي دخلتم بهن. فإن لم تكونوا دخلتم بهن فلا جناح عليكم. أما قبطي صدف الرتي ور سبب صدما حرامنا مرتي تأودبت ربي ور سبب صدما sababa soddummaatiin fuudhuun namarratti haraama ta'u sadaffarratti itti aanse rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala. Wa ummahaatu nisaa'ikum wa ummahaatu haawwanni nisaa'ikum niitiwwan teessanillee isinirratti haraama godhame. Haawwanni niitiwwan teessanillee isinirratti haraama godhame. Jaartiin ati fuute haati manaa kee haati haadha manaa keetii fuudhuun sirratti haraama sababa soddummaatiif. Haadha manaa kee haadha isii fuudhuun sirratti haraama. Wa ummahaatu haawwanni nisaa'ikum niitowwan teessanillee isinirratti haraama godhameeha. Akkana jedha rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala. Wa ummahaatu nisaa'ikum yoo jennu haati isii dhaltellee
haati haadhallee akkasiin deema karaa kanaan fuudhuun sirratti haraama. وربائبكم اللاتي في هجوركم من نسائكم اللاتي دخلتم بهن فإن لم تكونوا دخلتم بهن فلا جناح عليكم. وربائبكم جمع ربيبة ربيبة وربائبكم ربيبة وانتيسن اللي وربائبكم جتشون كني جلد افتوان أكنا يجو وربائبكم جلد افتوان اللي إسن الرت حرام قدام يجو أكنا يجون وربائبكم اللاتي في هجوركم وربائبكم جلد افتوان اللاتي إسيوان في هجوركم قدس كيسان كيسات تاتي جرتو إسن الرت حرام قدامي intalti niitii tee jala deemtu fakkeenyaaf niitii takka fuutee niitiin teetuun si dura nama biraatii deettee jirti intala wahii nama biraatii deette intala nama biraatii deette tana uf jala fiddee mana keetitti galchite warabaa'ibikum jala deemtuwwan sani taniitii tee jala dhufte intala niitii teetiiti nama biraatii deette malee tanallee fuudhuun isinirratti haraamaa jedha Rabbi. وربائبكم اللاتي في هجوركم من نسائكم وربائبكم جل ديمتوان اللاتي سيوان في هجوركم قدس كيسان كيسا جرتو منا كيسان كيسا جرتو من نسائكم بيرتي سنرى كتاتي من نسائكم دبرتوتا تيسنرى كتاتي دربي سنو تجل ديمتو تنو intala niitii teetiiti intala haadha mana keetiiti nama biraatii deette malee allaatii beerri sunuu dakhaltum bihinna ta isinitti seentan ta isinitti dabalamtan فإن لم تكونوا دخلتم بهن فلا جناح عليكم فإن لم تكونوا جد رب يوهن تئن دخلتم كسينتم بهن haadhatti haadha intala sanitti yoo ka ittiin dabalami yoo ka ittiin seenin falaa junaaha alaykum cubbuun isinirran jirtu intala isiisan fuudhuu keessatti jedha Rabbi. Intala isiisan fuudhuu keessatti cubbuun isinirran jirtu yoo ka itti dabalamtu taate sirratti haraama jechuudha. وربائبكم اللاتي وربائبكم جل ديمتوان اللاتي سيوان في هجوركم قدس كيسان كيسا جرتو منا كيسان كيسا جرتو من نسائكم بيرتي سنرى كتات درب سنو اللاتي بير سنو دخلتم بهن كإسن اتسينتن تأسن اتسينتن تأتدبلمتن فإن لم تكونوا دخلتم بهن فإن لم تكونوا يوهن تئن دخلتم كسينتم بهن هذا إن تلسنت يوكا تندبلمين فلا جناح عليكم cubbuun isinirran jirtu intala isii fuudhuu keessatti cubbuun isinirran jirtu jedha Rabbi. وحلائل أبنائكم الذين من أصلابكم وأن تجمعوا بين الأختين إلا ما قد سلف. وحلائل أبنائكم وحلائل جمع حليلة وحلائل حلالتيوان ججو وحلائل حلالتيوان أبنائكم ilmaan keeysanii halaaltittiiwwan ilmaan keeysanii sunillee isinirratti haraama fuudhuun
intalti ilma keetii halaala taatu, intalti ilma keetii halaala taatu sirratti haraama jechuudha. Haaya. Wahalaa'ilu halaaltittiiwwan abnaa'ikum ilmaan keessanillee isinirratti haraama. Alladhiina ilmaan sunuu min aslaabikum duyda keessanirraa kabahaniya. Ilmi intala tokko yoo fuudhe, intalti inni fuudhe kun abbaan gurbaa kanaa intala tana fuudhuu hin danda'u. Haaya. وأن تجمعوا بين الأختين إلا ما قد سلف. هكذا يقول الله تبارك وتعالى. وأن تجمعوا إسن ولتك أبو اللين إسن الرت حرام قدامه بين الأختين إدو أبوليتي لماني ولتك أبو إسن الرت حرام قدامه أبوليتي دربا لما بكتوك أتي ولتي فودون حرام دورغما karaa seera qabeessaa lamaanuu walitti fuudhuutiin ta'ii karaa boojuutiin ta'ii bakka takka dubartii obboloota lama itti qananiin hin danda'amu. Yoo fakkeenyaaf dubartii lama boojite jihaada keessatti dubartii lama yoo boojite lachuu obboleeyyan tana lamaanuu itti qananiin hin dandeettu. Akkuma lama fuudhuun obboloota dubartii lama walitti fuudhuun hin danda'amne booji'amtuu keessatti illee lama bakka takka obboleettii itti qananiin hin dandeettu jechuudha. وأن تجمعوا بين الأختين وأن تجمعوا إسي ولدتك أبو اللين إسي نرت حرام قدام بين الأختين دو أبوليتي لماني إسي ولدتك أبو اللين إسي نرت حرام. فكينيف namichi intala takka fuudhee waliin osoo jiruu xalaaqee gadi dhiise. Tana xalaaqe obboleettii fuudha yoo jedhe taha. Aga iddaan dhumutti fuudhuu hin danda'u. Aga iddaa keessa jirtu haadha manaa isaa jedhamti. Yoo tana xalaaqeet obboleettuma irraan fuudhe obboleettii lama walitti qabe jechuun ni danda'ama. Aga iddaa fixattutti jechuudha. إلا ما قد سلف. آية. إلا ما قد سلف وان أسين دور درب ملي obboleettii lama dubartii bakka takkatti walii qabuun hin danda'amu jedha Rabbi. Aya. Illaa maa qad salafa. Zabana dur keessa zabana Yaaquub Nabiyallahi Yaaquub keessa namni tokko obboleettii durbaa lama walitti fuudhuu ni dandaya. Garuu shar'ii ummata Muhammad keessatti namni tokko dubartii lama obboloota walitti fuudhuu hin danda'u jechuudha. Inna Allahin kaana ta'ee jira ghafuuran ka cubbuu duniyatti namaa dhoysee akhiratti irra namaa darbu ta'ee jira. Rahiiman tola oolaa ta'ee jira jedha Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala. Aya. Wahalaa'ilu abnaa'ikum wahalaa'ilu halaaltittiiwwan abnaa'ikum ilmaan keeysaniillee isinirratti haraama godhamee jedha Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala. Intalti ilma keetii halaala taatu ati fuudhuun sirratti haraama jechuudha. Yoo akkana jennu ilmi radaa'aa hoo ilmi radaa'aa mucaan niitii tee yeroo shan harma isii hodhe fakkeenya daa'ima xiqqaa tokkotu haadha manaa teetii harma isii yeroo shan luuge yeroo shan yoo luuge ilmi kun niitiin teetuun ilma kana haadha taati. Sababa harma luugeef. Fakkeenyaaf ilma niitii teerraa harma luuge kanatu guddatee niitii fuudhe.
eega inni niitii tana fuudhee irraa du'e abbichi dur ilmi kun niitii isarraa harma luuge intala isaa tana fuudhuu barbaade dandayaa fuudhuu tunillee isarratti haraama jechuudha. Fakkeenyaaf haati nama hoosistu haadha namaa taati. Haati nama hoosistu haadha hoosisaa jedhamti. Abbaan hoo fakkeenyaaf dhiirsi haadha tanaa ilma isiin hoosiste kana abbaa ta'uu ni dandaya? Ni dandaya. Maaliif abbaa ta'uu dandaya? Aanan santuu sababaa isaatiif argame jedhan. Aannan isiin mucaa san daa'ima san hoosistetu sababaa isaa argame. Akkuma haati hoosisaa haadha jedhamtu abbaan mana haadha tanaa ilma sani abbaa ta'a. Kanaaf ilma hoosisaa yoo inni guddatee haadha manaa godhatee jedhe barbaadu nikaa itti hidhatee gadi dhiisee barbaadurraa du'e abbichi kun niitii san fuudhuun isarratti haraama jechuudha. Wahalaa'ilu abnaa'ikum jedhe Rabbi. Wahalaa'ilu halaaltittiiwwan abnaa'ikum ilmaan keessanillee isinirratti haraama godhame alladhiina min aslaabikum alladhiina ilmaan sunuu min aslaabikum ka duyda keessanirraa bahaniya. Ka duyda keessanirraan bahinoo ka akkanumaan namni ufitti maxaysee ilma kiyya jedhee ittiin uf waamu. Kuni hoo kana keessaa fohan. Kana keessaa foof Rabbi min aslaabikum jedhe. Duyda keessanirra. Sulbi waan duyda keerraa bahe. Ilma duyda keerraa bahe jechuudha. Abboonni maanguddoon durii daa'imni gama luka ol aanaa kanarraa baha jedhan daa'imni. Kuni soba. Daa'imni gama dubartiitiin qomarraa dhufa. Gama dhiiraatiin duydarraa baha bishaan. Yakhruju min bayni sulbi wattaraa'ib jedhe Rabbi. Bishaan qomaa fi duydarraa bahuu walitti qabame namni. Min aslaabikum aslaaba jedhe Rabbi. Sulbi min bayni sulbi wattaraa'ib akkana jechuudha. Ka duyda keessan irraa bahe ilmaan sunuu jechuudha. وأن تجمعوا بين الأختين إلا ما قد سلف. وأن تجمعوا إسي ولتك أبو لين إسي رت حرام قرآن بين الأختين إدو أبوليتي لماني ولتك أبداني فودون إسي رت حرام قرآن إلا ما قد سلف وانا سندور درب ملي وان أوام ما كيست نمني كان قرآتوري كوني الرئيسني دربامي كويتا آيات رجيتني راقبا بدا يوف جلا قباتن قد ديسا يجو إن الله إن كان تأجرا غفورا كتشبو دنياتنا ما دويسي آخرتي رنا ما دربو تأجرا رحيما تولا أولا تأجرا. هكذا يقول الله تبارك وتعالى. درسي تينيا تفسير سيرة الأبناء. ربي خيرين ووفقوا بركة ربي نحاقدوا نما دين كان كيستي هبنو قبو ربي نحاتاسسوا الرافية سيرة الأبناء. هذا وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.